Akkam jirtu, nagaa jirtu? Warroonni garee kana jalatti argamtan, egaa kaa asna fuulduratti kan argitan jaalatamtuuf kabajamtu leader Azeeb Mallasa, raabsituu urjii 8ffaa Sudaan Kaartuum irraa guyyaa har'a egaa kaa Chaayinaa iddoo Tiyaanjiin jedhamu dhaabbanni keenya iddoo argamutti kan argamtu jechuudha. Dhaabbata kana egaa kaa oduu odeeffannoodhaan qofaadha kan fudhattee jalqabde, akkuma nama kamii ofitti fudhachuudhaani. Guyyaa har'aatti immoo promotion dhaabbanni keenya baasee achiif gochuudhaan bilisaan kan daawwachaa jirtu jechuudha. Hedduu iddoo baay'ee namatti tolu, hedduu iddoo baay'ee nama hawwatu. Egaa kaa dhaabbanni keenya dhaabbata baay'ee bal'aa ta'edha. Dhaabbata hangana jennee himuu kan hin dandeenyedha. Guyyaa har'aatti egaa kaa dhaabbata kana keessa dallaa isaa keessa ta'uudhaan sagalee kana kan isinii waraabdu jechuudha. Yookaan immoo isinii waraabsisaa jiru jechuudha. Mee maaltu isheetti dhagahame? Maal wanti isheen itti dhagahame, gammachuu ishee itti dhagahame waan jiru kan share nuuf gootu ta'a jechuudha. Kallattumaan gara leader Azeebittiin sin fudhadha. Mee maal jetta, Azeeb? Galatoomi, Leader Baarsaa. Yeroo ammaatti dhaabbanni kaampaanii keenya maal akka hojjechaa jiru akkasumas maal fakkaataa kan jennu ilaalaa jira jechuudha ijumaan keenya. Sababni isaas guyyaa muraasa akkasumas waggaa muraasaadhaaf viidiyoo ilaalee jira, footoo ilaalee jira. Ani yeroo jalqabu business kana onlineiidha. Yeroo ammaatti garuu ijuma kiyyaa ilaaluudhaan baay'ee kan nama gammachiisu, kan ajaa'ibsiisu ilaalaa jira jechuudha. Dhugumaan siin jedha, baay'ee gammadee jira. Gammachuu guddaa na dhagahamee jira jechuudha. Maal jedhee maal dubbadhee akka isin hin beeku, garuu kaampaaniin keenya akka idil addunyaatti hojjetu namoonni tokko tokko sobanii ni fakkaata jechuudha. Garuu dhuftanii ilaaltanii businessni kun maal fakkaata yoo jettan baay'ee nama hawwaa jechuudha. Kanaaf hundi keessan dhuftanii businessni kun hojjettanii, akkasumas nuyi promotion achiif goonee kan dhufne, isinillee promotion achiif gootanii namoota biraaf fakkeenya akka taatan abdii guddaa qaba. Kanaafuu baay'ee gammadee jira, Baarsaa, guddaa galatoomne. Wow, guddaa ulfaadhu, Azii. Mee daqiiqaa muraasaatti si dabaleeni, ijoollee akkuma kan kee mana arabaa jiranii, mee ati gorsatti gorsitu maal? Gorsi kana gorsu ani, namni hunduu biyyi kana irratti hojjechuuf kan dhalate, garuu commitment yoo jiraate, akkasumas namoota adda addaa, holola adda addaa kan nu arrabsan akkasumas kan nu dhageeffatan ni jiran, garuu isin hololli adda addaa dhiistanii ofii keessan fuulduratti maal fakkaata, future maaliin, life keenya maal fakkaata kan jedhu leaderoota keessan, sponsor keessan haala gaariidhaan gaaffii qabaatan gaafachuudhaan kaampaanii keenya haala gaariidhaan akka hojjetan gorsa isin dabarsaa jechuudha. Kanaaf hundi keessan hojjedha. Yoo hojjettan immoo dream keessan achieve gootanii jechuudha. Galatoonni, kana fakkaata. Wow, guddaa ulfaadhu, leader Azeeb. Fakkeenya waan nu taateef guddaa ulfaadhu, guddaa galatoomi siin jenna. Baay'ee ishee galateeffanna. Egaa kaamma dallaa dhaabbata keenyaa iddoo headquarteriitti argamna jechuudha. Baay'ee nama gammachiisaa, baay'ee namatti tola jechuudha. Maarree kun iddoon amma isinitti agarsiise kun iddoo takkaadha. Iddoo takkaadha jechuudha. Dhaabbatichi deemtanii hin xumurtan, torbeen tokko seenee isiniif kenname jechuudha. Dhaabbata akkanaa waliin akka hojjettaniidhaafis carraan kan isinii kenname, warroonni hojjechaa jirtanillee gammachuu guddaa fi ofitti amanummaa guddaan isinitti dhagahamu yookaan immoo boonuutu isinirra jira jechuun barbaada. Turtii gaariin isiniif hawwa.